Oromooti. Nu waliin tura. Shama akkam jirtu hordoftoota keenyaa qophiin keenya eegalee jira. Qophii keenyaadhaan mootummaan Itoophiyaa ibsa Komishinii Mirga Namoomaa UN balaaleffachuu. Komishiniin Poolisii Naannoo Amaaraa ajajaa faannootii ka jedhamu Zammana Kaasee to'achuu akkasumas dhaamsa biiliyeenara Oromoo harree kireeffatanii daldala eegalan dargaggoota daldala xixiqqaa hojjetaniif dhaaman. Kanaaf dargaggoon keenya yeroo hunda abdii kutachuu dhiisuu, karoorfachuu, waan xiqqoo irraa eegaluu, waan xiqqoo sanatti immoo dabalaa deemuu. Giddugalli wal'aansa kaansarii Yuunivarsiitii Jimmaa dhukkubsattoota dura yaala argachuuf biyya ormaatti imalan asumatti yaaluun milkaa'aa jiraachuuf oduu kaan sinitti himna. Hangalaanaa Balaay nu waliin tura. Mootummaan Itoophiyaa gabaasa Komishiniin Mirga Namoomaa dhaabbata biyyoota gamtoomanii yakkawwan waraanaa mootummaa Itoophiyaan raawwateeraa jedhee himate balaaleffate. Komishiniin ogeessota mirga namoomaa UN dhimma waraana Itoophiyaa qorachuuf hundaa'e gabaasa isaa jalqabaa wiixata baaseen waraanni Itoophiyaa ajjeechaa bal'aa raawwachuu ragaa amanamaa qabaachuu himee ture. Mootummaan gabaasichi guutuu kan hin taane kan waliin qabanneef ragaan kan hin dabaalamne akkasumas Itoophiyaa xiqqeessuuf kaayyeeffatee jechuun qeeqe. Firaa'ol Balaay dabaltee sinitti himte. Miidiyaa mootummaa kan ta'e tajaajilli oduu Itoophiyaa deebii mootummaan qoodeedhaa jedheen mootummaan hojii garee qorattootaa sadarkaarraa kan hanqate ta'uun akkasumas ergama qabuun gadduu ibse. Qorannoon kun maqaa qorannoon ergaa siyaasaa dabarfamedha jechuun mootummaan balaaleffateera. Jiniiviitti bakka bu'aa mootummaa kan ta'an Ambaasaadar Zannaba Kabbada mootummaan beela akka meeshaa waraanaatti fayyadamuusaa ragaa tokkoyyuu hin dhiyeessine jechuun AFP'tti dubbatan. Gorsaan nageenyaa ministeera muummee Abiy Ahmed obbo Redwaan Hussein siyaasa Itoophiyaa yakkuu fi gadi qabanii mul'isuun durumaa kan yaadamedha jechuun Twiitara gubbaatti gabaasicha qeeqaniiru. Obbo Redwaan gabaasicha kan waliin dhahamee fi waan qabatamaa hin taane jechuun komataniiru. Mootummaan kanneen badiin shakkaman seeratti dhiyeessuu isaa himuun himannaa irratti dhiyaate akka hin fudhanne ibse. Humnoonni Tigraay garuu gabaasa kana akka fudhatan kana dura ibsaniiru. Komishinichi waraana kaaba Itoophiyaan sarbamni mirga namoomaa olaanaa raawwachuu ragaa walitti qabachuu isaa beeksiseera. Mootummaan durumaa hundeeffama komishinii qorannoo addatti dhimma Itoophiyaa qoratu mormee ture. Sababa kanaan qorattoonni Yugaandaa buufatanii fagoodhaa dhimma kana qorachaa turan. Aangawoonni Itoophiyaa gabaasi bahee badii TPLF raawwate jedhan salphisee ilaalee jechuun balaaleffataniiru. Qaamoleen waraana keessa jiran yakkawwan waraanaan yoo himataman kun kan jalqabaa miti. Komishiniin Poolisii Naannoo Amaaraa yakkawwan garaagaraatiin shakkee ka barbaadaa ture ajajaa faannootii ka jedhamu Zammana Kaasee to'achuu beeksise. Ajajaan hidhattoota magaalaa guddoo naannichaa Baahir Daaritti mana dhuunfaa keessatti to'atamuutu ibsame. Haa ta'u malee guyyaatti to'atame poolisiin hin ibsine. Poolisiin yakkawwan adda addaan shakkee akka isa barbaadaa ture ibseera. Hamzaa Hussein guutuu isaa isinitti hima. Komishiniin Poolisii Naannoo Amaaraa ibsa roobii baaseen shakkamaa yeroo dheeraaf barbaadaa ture to'achuu beeksise. Poolisii naannichaatti itti gaafatamaa ittaanaa qorannoo tarsimoo Komaander Kindee Waldeeruudhaan miidiyaan naannichaa akka gabaasetti hoogganaan hidhattootaa kun magaalaa Baahir Daaritti to'annoo jala oole. Poolisiin shakkamaan birrii 500,000 fi 41,000 egzibiitiiwwan gara biraa waliin to'annoo seeraa jala oolfamuu ibse. Poolisiin ibsa isaa keessatti Zammana Kaasee yakkaan shakkamee barbaadamaa akka ture malee yakka maaliin akka shakkame hin ibsine. Obbo Zammanan Gojjam keessatti garee faannoo hundeessuun hojjetaa akka ture gaaffiif deebii kana dura BBC waliin taasise irratti himee ture. Waraanni kaaba Itoophiyaa erga eegalee caasaa isaa babal'isaa akka dhufe gareen hidhataa Alidilee naannoo Amaaraa keessa moggaasa maqaa faannoo jedhuun socho'aa ture lola kaaba Itoophiyaa keessatti hirmaannaa guddaa qaba ture. Waggaa darbee baatii caamsaa keessa garuu mootummaan federaalaa naannoo Amaaraa waliin ta'uun namoota maqaa faannoon seera maleessummaa babal'isan irratti opereeshinii waraanaa geggeessuu eegale.
Yeroos namoota miidiyaa gubbaa dalagan dabalatee kumaatamni to'atamu naannichi beeksisee ture. Kanneen yeroos shakkaman keessaa 210 ka ta'an yakka ajjechaatiin shakkamanii ka himatamanii fi to'annoo seeraa jala osoo hin oolfamin ka turanidha. Zammaneen sochii hidhannoo garee isaa ilaalchisee yaada BBC'f kennee tureen gaaffiin uummata Amaaraa karaa nagaan deebii argate jedhee waan hin amanneef dargaggeessa of ijaaree akka lolatu kan jajjabeessan ta'uu himee ture. Mootummaan qaamolee caasaa mootummaatiin alatti haala al-idilee ta'een of gurmeessuun hidhannoon socho'an akka hidhannoo hiikkatan gochuuf tibba naannichatti sochii eegaletti ture obbo Zammanee kaasee dhokachuun ka himame. Dhaggeeffattoota keenyaa gidduutti ammoo odeessaalee gaggabaaboon isinitti hima. Ministeerri albuudaa Itoophiyaa barbaachaa fi oomisha boba'aa irratti waliigaltee dhaabbata Chaayinaa Poolii GCL jedhamu waliin waggaa 10 ol dura waliigalee ture adda guutuu beeksise. Ministeerichaa Injiinar Taakkalaa Uumaa jaarmiyaan Chaayinaa kun sadarkaa fedha uummata Itoophiyaa gituun socho'aa hin turre hanqina maallaqaaf teeknikaas qabaa jechuun sababa waliigalteen kun haqameef ibsaniiru. Vladimir Putin loltoota dabalataa 300,000 Yukireenitti bobbaasuuf waamicha dhiyeessan. Pirezidantiin Raashiyaa Vladimir Putin loltoota isaanii 10,000 lakkaa'aman waraana Yukireen irratti bobbaasan. Kun ka ta'e erga warri Yukireen waraanaan injifatanii lafa hedduu qabachuu ibsuu eegalaniiti. Waamichi loltoota dabalataa Putin dhiyeessan loltoota eeggattummaan jiran 300,000 ka dabalatudha. Barsiisonni dhaabbilee barnoota olaanoo mootummaa Naayijeeriyaa ji'a 7 duula hojii dhaabuu gaggeessaa jiran atattamaan hojii isaanii akka itti fufan manni murtii biyyattii murteesse. Barsiisonni biyyattii daballi miindaa ilaalchisee mootummaa wajjin dhibdee keessa turanii odeessaalee gaggabaaboon hanganu. Itoophiyaa keessatti yaaliiwwan beellama waggaa tokko ol booda kennaman keessaa tokko yaalii dhukkuba kaansariiti. Namoonni lubbuu oolfachuuf jecha waan qaban hurgufanii yaaliidhaaf gara biyyoota kanneen akka Taayilaandii fi Hindii deemuun wal'aansa kana akka argatan dubbatu. Giddugalli kaansarii Jimmaa Yuunivarsiitii Jimmaatti waggaa 4 dura baname yaalii kaansarii baqaqsanii yaaluu, yaalii lilmoo fi qorichaan taasifamu akkasumas yaalii carallaa kennuun hawaasa biyyattii iddoo garaagaraa irraa wal'aansaaf gamas deeman gargaaraa jira. Dr. Abiyyuu Laggasaa ispeeshaalistii wal'aansa kaansarii fi hoogganaa giddugala yaalii dhibee kaansarii Yuunivarsiitii Jimmaati. Waan wiirtuun kun dalagaa jiru akkasiin nu ibsaniiru. ሜዲካል ኦንኮሎጂ ወይም የኬሞቴራፒ ህክምናው መስጠት የጀመርነው yeroo jalqabnu tajaajila yaalaa kaansarii meedikaal onkolojiin yookiin tajaajila yaalaa lilmoon kennamuun eegalle. Inni jalqabee erga cimee waggoota 2 fi walakkaa booda immoo maashiniin carallaa eebbifamee tajaajila yaalaa carallaa eegalee jira. Itoophiyaa keessatti wal'aansi dhibee kaansarii carallaan kennamu raadiyooteraapii hospitaala Xiquur Ambassaa qofatti kennamaa ture. Giddugalli yaalii dhibee kaansarii Yuunivarsiitii Jimmaa immoo dhaabbata yaala kana kennu isa lammaffaadha. Tajaajilli wal'aansaa nuti ilaannu uummata naannoo Jimmaaf qofa osoo hin taane dhukkubsattoota guutuu biyyattii irraa dhufaniif. Dur biyya alaa Taayilaandii fa'aa deemanii kanneen yaalaman fa'aa wal'aanaa jirra. Waggoota 4 darban keessatti lammiilee 4,500 ta'aniif yaalii dhibee kaansarii kennineerra. Erga eegalamee reef ji'oota 7 ka ta'e yaaliin carallaa yookiin raadiyooteraapii ammoo dhukkubsattoota kaansarii 725 ta'an itti yaalamaniiru. Hanga nuuf danda'ame akka duraan Xiquur Ambassaatti barame waggaa tokko ol akka eegaa turanitti hin turu. Dhukkubsattoonni kaansarii dhibichi akkuma irratti argameen yaalamuu jalqabu. Ammatti yaala carallaa argachuuf dhukkubsattoonni beellama ji'a 3 yookiin 4 eeguu danda'u. Jiraataan magaalaa Sabbataa ka ta'an obbo Ahmed Obaadii daa'ima isaanii waggaa 7 dhibeen kaansarii sammuu irratti argame ji'oota 7 dura gara biyya Taayilaand magaalaa Baankok geessuun yaalchisan. Achii deebinee ji'a 3ffaa irratti yoo qorachiisnu lafee dugdaa isaa irratti kaansariin argamee jedhu. Miilana garuu ilma isaanii yaalchisuuf gara Taayilaand hin deemne. Wiirtuu kaansarii Jimmaatti wal'aansa kana saffisaan argachuu himu. በጣም ሲሪየስ ነበር ልጁ መቀመጥ አይችልም ዱኩምኒ ሙጫኮ ሀማ ቱሬ ታውን ደንደው ዴሙን ደንደው ረፉን ደንደው ልቅምሱሌን ደንደው ቱሬ ጅማተ ሳምብረ ዴሜ ሀለደተ ናፍላለኒ ጉያ ሰደፈረት ክብጠተ ያለ ጨረላ ናፍላተን ያለ ጨረላ ኩደሸንቶ አጀጀሜፍ ኢሳን ኬሳ ቶርበ ፉደቴራ ያለ ቶርበ ከናን ቡአ ጃብሲሳ ገሬ ቶኮፋ
rakkoon miila isaa fi taa'umsarra ture furameera. Qulqullinni giddugalichaa fi haalli kenna tajaajilaa ogeeyyii fayyaa giddugalichaa sadarkaa isaa kan eeggatedha. Biyya alaatti yaalamuun qaaliidha. Tikkeettiin xayyaaraatu qaaliidha. Kan biraa aadaa keenya keessaa baateeti. Biyya biraa seentee kan rakkattu. Kan kaffaltu sharafa biyya alaatiin. Nuti sharafa biyya alaa hin qabnu. Baankiin sharafa biyya alaa baasii hoteelaa uwwisuyyuu nuuf hin laatu. Kanaafuu yaala biyya keessaaf biyya alaa gonkumaa waan wal dorgomsiistuu miti. Abbaan qabeenyaa Oromoo harree kireeffatanii daldaluun amma biiliyeenara ta'uu danda'an obbo Tokkummaa Fiixee daldalli xiqqoon qabdu dargaggoon osoo abdiin kutatiin jabaatee yoo hojjete milkaa'uu danda'a jedhan. Bu'aa bahii jireenya injifachuuf keessa darbanii fi akkamiin milkaa'ina kana akka argatan waahila komaatii olaanaatti kan himan dureessi kun ba'aa ofii baatanii kophee haxaa'aa fi hodhaa akka turan garuu ammoo galma ofii kaahanii tattaafachuu akka itti fufan dubbatu. Birrii 72 hojii daldalaa ka'ee galan namni kun amma hayyama daldalaa 29 akka qabanii fi dargaggoo Oromoo 32,000 Finfinneetti carraa hojii banuu dubbatu. Ofii eessaa ka'an? Kan aladhee godina lixa shawaa nabaa Kotibbee ganda Haraabboonnooti. Hojiin irratti hirmaadhu daldalaadha. Akkuma beekamu gaa nuti maatii baadiyyaatti dhalatee guddate. Achumatti egaa maatiif horii tiksinee edda ubbarree booddee biyyumatti kanneen daldala jalqabe maatii harka qalleessa keessatti dhaladheen guddadhe. Kutaa 7-8 galu an akka kophee hojjechuu kan akka naafxaa gurguruu kan akka ashaboo buna kana magaalarraa finnee baadiyyaatti gurguraa baradhe achiiti egaa ka'umsi koo yeroo baay'ee hojjetanii akka argachuu danda'an namni hojjete akka bu'aa argachuu danda'u mul'atuma waan qabuu fi yeroo jalqabaa gara godina lixa shawaa dhufeen eeyyama baasee kitaaba ciccitaa mana barumsaarraa deemanii funaanee warshaaf dhiyeessaan ture achirraatti egaa daldala kan jalqabe jidduutti hojii dhabeen oliif gadi naanna'aa ture kan inni daldalattiin jalqabe qarshii 72. Hojii tokko yeroo jalqaban qorannoo gahaa akka godhan kaiman dureessi kun milkaa'aa yeroo deeman hojii isaanii sadarkaa itti aanutti ceesisuuf akka tattaafatan himu. Dursa ba'aa fiikoo baadheen ture kan magaala geessu achiitii harroota kirayii jira. Kirayii fudhannee namarraa fudhanneetu gara magaalaatti ittiin geessinaa midhaanii kirayii kanammoo nan kaffala. Akaakayyuun kun natti dhufee atoo mataa keetti soon baattaa harree kana soo ooftee deemta maal gootamaaf duutaan nan akaakayyuu bara harrootaan nan nagada kirayii fudheenii bara oftummoo of danda'een nagada ittaanii immoo Finfinnee galeen hojii koo hojjedhaanii biyya kana siin jiraadhu jedhee akkaataa kanaan harreen sunirree waan hin taane ta'e itti aansee sibiila ciccitaa qoradhee isa Oromiyaa kiyaa walitti qotee bulootarra naannee isaanirraa gajamuu kana baarmeela ciccitaa kana walitti qabee warshaaf siiniyaaf dhiyeessuun jalqabe. Qabeenyaanis xiqqoo ishee of jajjabaachaan dhufe hojii tokko hojjechaa hojii lammataa qorannoo tanfufa. Hojii lammataa hojjechaa hojii sadaffaa qorannoo kottanfufa. Qorannoo sadaffaa gaggeesse ejentiin banaa. Namoonni keenyi baratanii karaa irratti waan arguuf hojii waan dhabanii karaarra naanna'anii maal ta'anii Finfinneetti hojjetaa kana galchuu nan danda'an karoora qabadheen sanaan immoo itti fufee jechuudha. Milkaa'uuf murannoo qaban irraa kaka'e hojii hin hojjenne hin qabu jedhu amma qabeenyi isaanii biiliyoonaan kalakkaa'amu ta'us dubbatu. Ani waan qarshiin argamsiisu kamiyyuu waan na jijjiiru kamiyyuu kan hojjenne hin jiru biyya lafaa kanarratti hojjedheera gad buusee hojjedheetaniin har'a gahee jechuudha. Har'a akkuma jedhame mul'anni keenya galma gahee miiliyoonara toon taane biiliyoonarra geenye jirra. Nuti dhaabbata lama chochoofna TFG General Trading fi tokkummaa General Trading jedhu dhaabbanni keenyi eeyyama 29 ol qaba. 18 biyya alaatti ittiin galchinamiyaa 12 biyya keessatti ittiin hojjenna. Kana hunda galiitti kaffalla. Galii mootummaa adda dureedha. Nuti waggaa 12 keessatti nama 32 oliif Finfinneetti galchinee jirra. Kana keessaa namni 8,500 ammayyuu miindaa harka keenyarraa nyaachaa jira.
dargaggoon hedduun dafanii abdii kutuu ka jedhan obbo Tokkummaan dhaamsa qabu. Dhugaa dubbachuuf dargaggoon keenya yeroo baay'een isaanii abdii kutata. Kanaaf dargaggoon keenya yeroo hunda abdii kutachuu dhiisuu, karoorfachuu, waan xiqqoorraa eegaluu, waan xiqqoo sanatti immoo dabalaa deemuu, edda sarratti dabalee immoo waan fooyya'aatti ce'uu akkaataa kanaan otoo deeme biizinesiin xiqqoon qabdu. Takka gadi si qabdi, takka ol si kaafti. Gaafa ol kaafte immoo daftee waan biraatti ce'uu dandeessa waan ta'eef dargaggoon keenya otoo abdii kutachuu baate waan jedhu naamaaf. Dhaggeeffattoota keenyaa qophiin har'aaf jennee qopheessinee xumurameera kan isinii dhiyeessaa ture Galaanaa Balaa akka qopheessite Firaa'ol Balaayee ogeessa teeknikaa Deevid Muwaasaaruu waliin horaa bulaa boroo walitti deebina.